لك، لبيك اللهم لبيك لك. Fayyaa qaama keenyaa jabannee haa eeggannu. Ispoortii, ispoortii, Fayyaa qaama keenyaa jabannee haa eeggannu. ispoortii, ispoortii, Dhalaa dhiiran jennee hundaan haa sosoonu. ispoortii, ispoortii, Dhalaa dhiiran jennee hundaan haa sosoonu. ispoortii, ispoortii. Hoggayyuu bikkayyuutti ispoortii haa ooffannu. Fayyaa qaama keenyaa jabannee haa eeggannu. Ispoortii, ispoortii, Dhalaa dhiiran jennee hundaan haa sosoonu. ispoortii, ispoortii, Dhalaa dhiiran jennee hundaan haa sosoonu. ispoortii, ispoortii. Hoggayyuu bikkayyuutti ispoortii haa ooffannu. Baranaa guddaa galaanni haa gayu. Balee galee gammachuudhaan nun haa gayu. Gammachuu ida Arafaa amatu wajjin gamanaa. Baranaa guddaa galaanni haa gayu. Balee galee gammachuudhaan nun haa gayu. Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota amantaa muslimaa maraanu baga ayyaana Iid Adahaa waggaa 1443ffaadhaan itti isin gahe jenneeti jirragaa. Arraan tana ayyaana iidaa sababeeffachuudhaan gaa akka agartanitti dirree baabura lafaa keessatti argamna. Waa malee miti asitti kan wal geenye, taphattoota kubbaa miilaa dirreen dho'aadhaa horattee ni qabdi jennu keessaa fi kilaba guddicha baabura lafaa waggoota dheeraadhaaf magaalaa teenyaaf tajaajila olaanaa horachaa ture fi taphattoota hedduu biyya teenyaafis gumaachuu danda'e keessatti argamna. Taphattoota hanga sadarkaa tuuta biyyaalessa Itoophiyaatti taphatan wajjin gaa turtii taasisuuf deemna. Ayyaanni Iid Adahaa baranaa maal fakkaataa isaan wajjin akkanumattuu taphataan tuuta biyyaalessa Itoophiyaa duraanii Aglaanziyaat na cinatti argamu waggaa 16 booda yeroo jalqabaatiif ayyaana Iid Adahaa magaalaa dhaloota isaa Dirree Dhawaatti deebi'ee kabajachaa jira. Ayyaanni yeroo duraatiif biyya teetti kabajju maal fakkaata kan jirus turtii taasisna. Hiriyyoota isaatii fi hangafoota isaa wajji jira. Hundaafuu isin daqiiqaawwan muraasa nu faana qaama qalbiin akka nu hordoftan kabajaa olaanaan kan isin afeerru. Ayyaanni Iid Adahaa sababeeffachuudhaan gaa akkanumattuu torbaan Dirree Dhawaatu jira. Kanaaf keessummoota dhufanidha. Arraan tana sagantaa keenya wanna adda taasisu taphattoota sabaa sablammoota dirree baabura lafaatti duraan taphachaa turani afaan Oromootis afaan Amaaraatis wal keessa haasawaati isin bohaarsaa, isin bashannansiisaa, muuxannoo isaanii, dandeettii isaanii isinii qoodani. Bakka jirtanitti nu faana tura. Baranaa guddaa galaanni haa gayu. Balee galee gammachuudhaan nun haa gayu. Gaa akkuma reefu isin beeksisnetti sagantaa keenya jalqabneeti jirra. Harka kiyya bitaatiin kan jiru Aglaanziyaati. Tuuta biyyaalessa Itoophiyaa keessattuu seenaa kubbaa miilaa Itoophiyaa keessatti garee dargaggootaatiin yeroo jalqabaatiif waancaa addunyaa dargaggootaa irratti tuuta hirmaate san gara waancaa addunyaatti akka dabruuf dargaggoota qooda olaanaa bahatan waggaa 21 dura jechuudha. Warreen gahee guddaa taphatan keessaa tokko ture Aglaan. Tuuta biyyaalessaa san keessatti isaa fi abbaan isaatus gumaacha olaanaa turani. Dhiibbaalee garaagaraatiin gaa biyyaa bahee amma yeroo dheeraa booda deebi'ee dhufeeti jira. Waggaa 16 booda gara magaalaa dhaloota isaatti dhufu isinitti himeetiin jira. Aglaan, baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eedan, inshaallah. Mee Iid Mubaarak daawwattoota keenyaanis hiriyoota keetiinis jeeti. Turtiin eega Dirree Dhawaa dhufte amma guyyoota muraasa lakkoofsisteeti jirta. Iiddii jalqabaa maal fakkaata? Magaalaa Dirree Dhawaa waggaa 16 dura dhiistee deemtee fi barana maal fakkaatti? Mee wal madaalchise waan takka nuun jedhu. Kanaan haa eegallu. Salaamu alaikum injaa. Iid Mubaarak isin cufaanu. Baga Iida al-Adhaa isin hin ga'e injaa. Ayee, dhugaadha, amata 16 boodaan as deebi'e. Akka harkutti egaa Dirree Dhawaan illee jijjiiramtee jirti. Haala bareedaa salaannee baanee jirra. Waan bareedaadha. Maashaallah hin jaagaa. Akkanumattuu hiriyoota keetiitu asitti argama. ጓደኞችም ያው ከጎናችን ነው። እንግዲህ ፕሮግራማችንን akkuma reefuun tana isiniin jeet በኦሮምኛም በአማርኛም እያወራን ነው እየተጫወትን የምንሄደው። በቀጣይ ራሳችሁን እያስተዋወቃችሁ እንኳን አደረሳችሁ ብለን በዛው የቀድሞ ባቡርን እናስታውሳለን ማለት ነው። ስሜ ማሙሽ እባላለሁ። በመጀመሪያ እንኳን ለ1443ኛው የኢድ በዓል አደረሳችሁ እላለሁ ለመላው የሙስሊም የእስልምና እምነት ተከታዮች በሙሉ። Baga ayyaana Arafaatiin isin ga'een jaa. Ani Ahmed Jundii naan ja'ani, taphataa Midir Baaburii amata dheeraa nama taphate. Anaa jecha ummata Islaamaatii fi ummata Kiristaanaatiifis bakkuma takkatti ummata Dirree Dhawaatti cufaatuufu baga ayyaana Arafaatiin isin ga'een isiniin ja'a. እኔ ስሜ ተስፋዬ አራጋው እባላለሁ። የቀድሞ የምድር ባቡር ተጫዋች። እንኳን ለመላው ሙስሊም ህብረተሰብ እንኳን ለ1443ኛው በዓል አደረሳችሁ እያልኩኝ፣ ቀጣይ ያለውን የአረፋን በዓል በማስመልከት ያሉት እንግዶች እነ አግላን፣ እነ ጁንዲ፣ እነ እሱ ባለው ባሉበት፣ እነ አለምሰገድ ባሉበት interview ልናደርግ ስለተገኘ ለእናንተ በእነሱ ስም አመሰግናለሁ። ባለው አበሻ እባላለሁ። የቀድሞ የድምር ባቡር ተጫዋች ነኝ። ለመላው የእስልምና እምነት ተከታዮች እንኳን ለ1443ኛው ኢድ አል አድሃ በዓል አደረሳችሁ እላለሁ። ዛሬ እዚህ የተሰበሰብንበት ዋናው ዓላማችን ወንድማችን አግላን ዚያድ ተገኝቶ እሱን እንኳን ደህና መጣ ለማለትና ኢዱንም አንድ ላይ ለማሳለፍ በመሆኑ እንኳን እሱንም በደህና መጣ እንኳን አደረሰ እላለሁ። እሱ Akkuma harkaa turtanitti gaa hundi isa keenya wajjin wal barreeti jirra. Taphattoota kubbaa miilaatii hangafoota waggoota dheeraadhaaf Dirree Dhawaadhaa ijoollee kubbaadhaan beeksisaa turanidha. Hanga sadarkaa tuuta biyyaalessaatti ijoollee taphatanii fi biyyaaf gumaacha olaanaa taasisan. Dirreen Dhawaa dur seenaa kubbaa miilaa keessatti maqaan qabdu san hangafaa tahee akka itti fufuuf gumaacha olaanaa warra taasisedha. Har'a immoo Dirreen Dhawaa kubbaa miilaatiin bakka jirtu isinis ni beektanii, dargaggoota har'aan tanaatiif muuxannoos asuma keessatti nuuf qoodanii. Aglaan Ziyaad yeroo dheeraa booda dhufee har'aan tana Iida Arafaa gaa dirree baabura lafaatti waliin kabajaati kan jirru. Dirree baabura lafaatti iida kabajuun Aglaaniif maalii? Torbaan Dirree Dhawaatiin wal qabatee dhiyoo tanaa shaakalli irratti argamtanii, dirreen baabura lafaa dhiistee deemtee fi har'a maal fakkaatti? Hiriyoota kee wajjin asii wal arguun kee maaltu si dhagayame kaja'u waan takka itti nu dabalta. Amata 16 duubaan boodaan dhufe. Akka harkunutti waan hedduu jijjiiramee jira. Immoo hiriyoota kiyyaa wajjinii, ijoollee wajjin taphanne wajjin wal arguu, dhiyoo tanallee tapha Direedawaa kanaa fi Carqaa Carqoo wajjin waan taphannuuf yaadannoo dur nutti deebi'ee ture. As dhufnellee wajjin trainingillee goonee turreeti. Wallaahi hedduu hedduu das ja'a. Waan durii teenyee kokkoofallee akkatti gaa waan kanallee eega dhume boodallee akka walit dhufanii torbaan torbaanitti guyyaa takkallee taatu. Waan dur gaa waan amata 20 15 wajjin turre haala bareedaa ture jechuu. Haala akkasii ammaan tana hin jirtu akka harkinutti. Kanaas gibbii kanaas hedduu jijjiiramee jira. Dur gaa waggaa kubbaa taphannu akkuma meedaatti namni guutee trainingii kana nu laalu ture jechuu. Amma gaa waggaa agarru kunoo meedaan duwwaadha. Immoo wajjin dhufnee trainingii goonee sababa torbaan Direedawaa kanatti kana jiru sanitti, maashaallah, waan dur yaadannoo dur nutti deebi'ee ture jechuu. San egaa akka jennutti itti hafuufnu jechuu kiyya. Akkana wal dhufnee yaada wal dabarsuu, waan dabarsine wajjin taphachuu akkuma itti fufnu ittiin hima jechuu, inshaallah. Galatoomi. Keessattuu gaa dirreen baabura lafaa seenaa guddaa qaba. Seenaa kubbaa miilaa Itoophiyaa keessatti kilaba guddaadha Baabur Kilab. Keessattuu kubbaa miilaatiin dargaggoota hedduudhaaf fakkeenya ta'uudhaan hanga tuuta biyyaalessaatti ijoollee biyyaaf gumaacha olaanaa taasisan kilaba horachuu danda'edha. San keessaa Alamsaggad na biratti argama. እሺ፣ በመጀመሪያ ይህን ዝግጅት አዘጋጅታችሁ። ድሬ ቲቪ ስለጋበዛችሁኝ በጣም ነው የማመሰግነው። እስከ ዛሬ ድረስ እንደዚህ አይነት በዓል ላይ እስከ ዛሬ አለመገኘቴ ቆጨኝ ነበር። ይህንን ዛሬ እድሉን በማግኘቴ በመጀመሪያ በጣም ተደስቼበታለሁ። አግላልንም ተቀብለን እግረ መንገዳችንም በዚህ በበዓል ስር ይሄ ነገር መዘጋጀቱ በጣም አስደስቶኛል። ሌላው ምድር ባቡር እንግዲህ ብዙ አመት ምድር ባቡር ተጫውቻለሁ እኔ። ከዛ በኋላም በአሰልጣኝነትም በቡድን መሪነትም ከነዚህ ካሉት ተጫዋቾች ጋር ከነ ጁንዲ ጋር ከነ አግላል ጋር አራጋውም ያው ታውቁታላችሁ፣ አሁን ኮሚሽነር ነው። ብዙ ነገር አሳልፈናል። በመጀመሪያ ደረጃ እኔ ወደ ምድር ባቡር ስመጣ ራሱ የኖርኩበት ቤት ይሄ ከጀርባችን የሚታየው ቤት ነው። ለረዥም ጊዜ 10 ዓመት ምናምን የኖርኩባት ቤት ነች። ከዛ በኋላም እዚሁ ሜዳ ላይ ነው እግር ኳስ ለረዥም ጊዜ የተጫወትኩት። ስለዚህ ምድር ባቡር ማለት ድሬዳዋ ማለት ነው። በቃ ፍቅር ያለበት ቦታ ቢኖር ምድር ባቡር ነው እውነቱን ለመናገር። ስለዚህ እዚህ ሜዳ ላይ ያሳለፍነው ነገር በጣም ብዙ ነገር ነው። ፍቅር ያለው አላቅም። በዛ ወቅት የነበሩት ልጆች ይጫወቱ የነበሩት ልጆች አብሬያቸውም የተጫወትኩት ከዛ በኋላም በቡድን መሪም በአሰልጣኝም አብሬያቸው የነበርኩት ሰዎች በጠቅላላ በጣም ፍቅር ያለበት ቦታ፣ ትክክለኛው ፍቅር የነበረበት ቦታ ቢባል ምድር ባቡር ነው። ስለዚህ ያሳለፍናቸው ጊዜዎች በጣም ጥሩ። አሁን እሱን ለመመለስ ነው እንግዲህ እስከምንችለው ድረስ ሁላችንም ባለንበት በምንገኝበት ባለንበት ቦታ የድሮውን ፍቅር ለመመለስ መታገል፣ ሰውም ልቦናውን ወደዛኛው side መልሶ የተሻለ ነገር ለማድረግ ሀሳብ አለንና በጣም ደስ የሚል ፕሮግራም ነው የነበረን ቆይታ። ከዚህ በፊት በምድር ባቡር ውስጥ ለምሳሌ ጁንዲ ካፒቴንም ነበር፣ national team ተጫውተዋል፣ ምን ብሏል። በልጆቹ ውስጥ ይፈጥር የነበረውን ፍቅር አሁን ጤና ቡድን ላይ መተን ሁሉ ያንን ነገር ይዞታል፣ አልለቀቀውም። ስለዚህ መሀላችን ያለው ነገር በተጫዋቾቹ መካከል ያለው በትልልቆቹም በትንንሾቹም ያለው ነገር በጣም የሚያስደስት ነው። ስለዚህ ይህንን ትዝ የሚለኝን ይህን ማውራት እፈልጋለሁ። Egaa akkuma dhageessanitti Alamsaggad yaadannoo isaanii turtii waggoota dheeraa asitti taasisee mooruma kana keessa waggaa 10 jiraachaa akka ture, akkanumattuu kubbaa taphachuu qofaan osoo hin ta'in dursaa garee tahee leenjisummaadhaanis dirree baabura lafaatti tajaajilaa turuu isaati kan nu yaadachiise. Jundiin yookaan Ahmad Jundiidha waggoota 16f kilaba baaburaa keessa taphateeti jira. Keessattuu bara 1983 hanga bara 1995 gara Harar Biiraa deemutti asuma taphachaa akka ture ni yaadatama. Jundiin muuxannoo isaa nuu qoodaa, yaadannoo isaa gaafa sanii san waan gabaabduu takka nuun ja'a. Ay, assalaamu alaikum. Waan waa'ee ምድር ባቡር isinii fedhee jiraate amata dheeraan ምድር ባቡር keessa taphadhe. Wannin xiqqashoo qirna jee jiraate, ምድር ባቡር kun gaafa nuti kubbaa taphachuu turre gibbiin kun kabajaa qabaachuu ture. San booda gibbiin kun amma gizee ammaa kanatti kabajaa dhabee hulaan cufame, ijoolleen xiqqashoon illee dhuftee kubbaa taphachuu gizee itti dadhabde keessa jirra. Alhamdulillah, kantiibaa keenya Khadiir Jawaar meedaana kan nuuf faqqadee ammaan tana gibbiin banamee nutillee warri dur kubbaa taphatullee keessa seennee kubbaa taphannee waa'ee amma pirogiraama ተዘጋጃሜ kanatti ተሳትፎ ta'uudhaaf nutillee seennee gibbiin kun nuuf faqqadamee keessatti training godhu jira. Ammallee akkasumatti gibbiin kun faqqadamee namni kubbaa taphatu cufaatu gibbiin kun gibbii kabajaa qabdu, gibbii amata dheeraa amata dhibbaa fi minaamunuu ምድር ባቡር wajji walii hidhaa waan ta'eef jecha gibbiin kun namnummaan fedheewu gibbiin kun gillasabitti kannamee akka jiraatu namuu hin fedhu. Maaliif gibbiin kun nama gurguddaa nama meeqaantan maqaan isaanii gurguddaa alama gubbaa beekamu cufaatu gibbiin kun ijoollee xixiqqashoo cufa beeksisee jira. Kana jecha Direedhawaa kubbaa Direedhawaadhaa akka hin dhabamne yoo fedhame gibbiin kun sana sir'aatti qabamee ammallee nama tujjaarotaaf badala kannanirra mangistummaa harkisii keessa neeyxee gibbii kana tolchanii, meedaana kana tolchanii namuu akka dhufee akka taphatuuf ijoolleen Direedhawaadhaa akka kubbaa itti taphattee itti guddattu godhuudhaaf tiglii godhuu nu cuftinuu nu keessa jira. Kana jecha alhamdulillah ammaan gibbiin kun nu faqqadamee jira. Waan kana ta'eef jecha nu cuftinuu kantiibaa keenyaa wajji harkaa fi wal qabannee isa gargaarree wal fuula dura deemuu qabna jeetiin yaada qaba. Wanni biraa wanni dubbadhu jiraate bakka kana yaadannoo nuti gaafas san taphachuu jirre jaalalaa jira, gaafas maallaqaa fi miti kubbaa taphannu, jaalalaa jira, maaliyaaf taphannu. Namni maaliyaaf taphatuu fi namni maallaqaa taphatu takkaa miti. Gizee ammaa kanatti maallaqaaf taphatan malee biyya jiraachisuudhaaf miti kan taphatan. Wanni guddaa ammaas waan inni jechuuf fedhu maaltu jira? Gizee ammaa kanatti kanamaa kana keessatti warri Diree Dhawaa ijoolleen Diree Dhawaa kubbaa taphattu hin jirtu. Maaliif hin jirre? Waan hin dalagamneef jecha. Ijoolleen xixiqqashoon jalaa yoo hin baane, ammallee akka hawaasaatti hawaasaan amatarraa kilaba isaaniitiif under 20 irraa ilaa waannaa tiimiidhaatti guyyaa amatatti nama 10 faa karaa waannaa tiimii dabarsa. Amma Itoophiyaa keessa cufaatu warri taphatu warra Dabubi. Dur laakiin warri kubbaa taphatu ijoollee Dirree Dhawaati. Maalirraa akkana ta'uu danda'ee san wal gaafachuu qabna. Tamaam? Waan kana ta'eef jecha nu cuftinuu, warri Dirree Dhawaa keessa kubbaa taphateetii fi warri asalaxanuu jiru cuftinuu, ijoollee xiqqashoo tana guddisanii bakkaan gahuudhaaf dirqama isaanirra jira. Maaliif booda sagantaan isaan gaafatti? Gaafa isin jirtan san maal daleeddanii jaanii yoo si gaafatan maal deebisuu dandeessa? Waan kana ta'eef jecha nu cuftinuu hanqa dandeenyuun, umrii teenyaan, boqonnoo keenyaan, humna keenyaan, waan qaraaneen, waan arkanneen ijoollee xiqqashoo tana guddisnee waa'ee Dirree Dhawaa tana guddisuudhaaf nu cuftinuu dirqama waan nu qabuuf jecha nu cuftinuu daleenee Dirree Dhawaa tana guddisuu nurra jira jeetiin yaada qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. እሺ፣ በቅድሚያ እኔ ውስጤ የተደሰተው አንድ ነገር አለ። ይህም ፕሮግራም ያዘጋጀውን ክፍል በጣም ላመሰግን ይገባል። ከብዙ ዓመታት በኋላ የተጠፋፋን ሰዎች ተገናኝተን በዚህ ሰዓት ላይ ደስታዬ በጣም ከልክ ያለፈ ነው እና አግላን ብዙ ዓመት አብረን የተጫወቱ ልጆች፣ ጁንዲ፣ ከጁንዲ ጋር እንኳን እገናኛለሁ እዚህ እሱ ባለው ደስታዬ በጣም ከፍተኛ ነው። ምድር ባቡር ስንጫወት እኛ ፍቅራችን በጣም ከባድ ነው። በጣም በጣም ኃይለኛ ፍቅር ነው ያለን። እስቲ ለእኔ አግላልና እሱ ባለው ኳስ ሲጫወቱ እኔ ትልቅ በነበርኩበት ሰዓት ላይ ኳሱን ለመጫወት እንኳን ፍላጎታቸው እኔ እንኳን በማዛቸው ጊዜ ብዙ ነገር ይታዘዙልኝ ነበር። ገና ከቤት ሲመጡ አውቃለሁኝ እነሱ። ግን ዛሬ እግዚአብሔር ይመስገን ይኸው ዛሬ እንደዚህ በመገናኘታችን በጣም ደስ ብሎኛል። ከዛ በተረፈ እኔ እንጃ ብዙ ላወራ የምፈልገው ነገር የለም። ደስታዬ በቃ ስለ ምድር ባቡር አውርቼ የምጨርሰው ነገር ስላልሆነ እኔ በዚህ ቢያበቃኝ ይሻለኛል። እውነት ነው። በመጀመሪያ ደረጃ ይህን ፕሮግራም ላዘጋጀው አካል በጣም ነው የማመሰግነው፣ በእኔም ሆነ በልጆች ጓደኞቼ ስም። እኔ ከምድር ባቡር ላይ በጣም ረጅም ጊዜ የሚባል ጊዜ አልነበረም፣ አጭር ጊዜ ነበረ የተጫወትኩት። ግን በዚህ እንትን ላይ ከአሰልጣኞቹን ጀምሮ ከተጫዋቾቹ ጀምሮ ያለው ፍቅርና እንትን በጣም የተለየና ደስ የሚል ነገር ነበር። መከባበሩ፣ ፍቅሩ። አሁን ጁንዲ እኛ ገና ትንሽ ከ B አድገን ወደ A ስንገባ እንደፈለገ ይናገርሃል። ጁንዲ ማንንም ነው የሚናገረው። ሲናገር እንደ ታላቅ ወንድም ነው እንጂ እንትን የተናገረ የምናስበው እንደዚህ ተሰደበ ብለህ ጁንዲ ላይ ቂም የሚያዝ ነገር አለ። ሁሉም ያውቀዋል ውስጡ ንጹህ ስለሆነ ምንም ነገር እንደማይሆን። እኔ እውነት ለመናገር ያኔ የሆነው ነገር እስካሁን ህይወቴ ላይ ራሱ ብዙ አስተዋጽኦ አለው እና ያኔ የነበረው ፍቅር በምንም አይነት ነገር የምትገልጸው ነገር አልነበረም። አጭር ጊዜም ቢሆን ከነሱ ጋር ያሳለፍኩት ጥሩ ጊዜ ነበር ያሳለፍኩት። በአሁኑ ህይወቴ ላይ ራሱ ብዙ መሰረት የጣለልኝ በእነሱ ጋር የነበረው እንትን ተምሬበታለሁ። አሰልጣኞቹም ሲያደርጉ የነበሩ፣ ሲያስተምሩ የነበሩ ነገር በጣም ትልቅ ነገር ነበርና ከተጫዋቾቹ ጋርም እውነት ላመሰግናቸው ፈልጋለሁ። ሁሉም ከኛ ጋር የነበሩት ተጫዋቾች፣ እዚህ ጋር ብቻ ያለን ሳይሆን በአጋጣሚ ተመችቷቸው ያልመጡም ብዙ ተጫዋቾች አሉ። እነሱም እያንዳንዳቸው አስተዋጽኦ አላቸው በህይወታችን ላይ እና ለሁሉም ከኛ ጋር በነበሩ ተጫዋቾች በሙሉ እንዲሁም ለአሰልጣኞቻችን ታላቅ ክብርና ምስጋና አለኝ። አመሰግናለሁ። Tole, daawwattoota keenya, ayyaana Iid Adhaa sababeeffachuudhaan taphattoota kubbaa miilaa Baabur Kilab duraanii garee kubbaa miilaa wajjin turtii taasisaa kan jirru. Sagantaan keenya ammaas akkuma itti fufeetti jira. Yaadannoo isaanii, muuxannoo isaaniiti qoodaa kan jirru. Keessattuu Baaburri lafaa seenaa kubbaa miilaa biyya tanaa keessatti qooda olaanaa gumaachee jira. Taphattoota hedduu horachuu isaanii beekama. Taphoota gurguddaa isaan gaggeessan, milkaa'ina isaan qunnaman, bu'aa bahiiwwan keessa dabran immoo itti aansuudhaan kan laallu ta'a. San keessa keessattuu Konfedereeshinii Afrikaa irrattis kilaba hirmaateedha. Konfedereeshinii Afrikaa irratti hirmaachuu isaatiin duratti tapha shaampiyoonaa Itoophiyaa Qiddus Goorgisiin mo'amee akka tures ni yaadatama. Mee yeroon san yoom ture, haalli taphni san itti gaggeeffamee fi Taanzaaniyaa dhaqanii konfedereeshinii irratti bu'aa bahiiwwan yookaan qabxiin galmeessan maal fakkaata kan jedhu Ahmad Jundii wajjin turtii taasisnaa, ammaas nu hordofaa. እሺ፣ በሻምፒዮና ዙሪያ ላይ በኳሱ ላይ ያሳለፍነው ህይወት በጣም ከባድ ነው። ምንድነው፣ አሁን የነበረው ህይወትና የመጀመሪያው የነበረው ህይወት በጣም ይለያያል። አሁን ያለን ህይወት እኛ በምንጫወትበት ዘመን ከጊዮርጊስ ጋር ለመጫወት አዲስ አበባ ከመብራት ኃይል ጋር ተጫውተን፣ በጣም የሚገርመኝና ታሪክ፣ ትልቅ ታሪክ የምነገርበት ቦታ ስለሆነ ነው የምናገረው። እኛ ከአዲስ አበባ ሌሊት ተጫውተን በባቡር ተሳፍረን ስንመጣ ጊዮርጊስ ቀድሞ እኛ ጋር እዚህ ገብቷል ድሬዳዋ። እኛ ገና በባቡር እየመጣን ነው ያለነው። ገና አልገባንም። ጊዮርጊስ ከኛ ቀድሞ ግን training እየሰራ ነው ያለው። ያለውን ፍቅር ነው ለመግለጽ የፈለግኩት። ገባችሁ አይደል? እና ምግብ ሆኖ ምግብም ሳይሆን ገንዘብም ሳይሆን safety ም ሳይሆን ምንም ነገር ሳይጠበቅልን ጊዮርጊስን የመሰለ team፣ ትልቅ team፣ እነ ሙሉጌታ ከበደ ያሉበትን team ነው እዚህ መተን ያሸነፍናቸው። እነሱ በ plane ቀድመው መጥተው ገብተው እኛ በባቡር፣ ባቡር እየገፋን እየመጣ፣ ባቡር እየተበላሸብን እየገፋን መተን ድሬዳዋ ገብተን training ተዘጋጅተን ድካም ላይ ድካም ሰርተን ከነ ጊዮርጊስን አሸንፈን 2-0 ያሳለፍነውን ህይወት አስታውሳለሁ። ምንድነው ያ የመጣበት ምክንያት? ምንድነው? ፍቅር ስለነበረ ነው። ከገንዘብ ጋር የተያያዘ ነገር ስላልነበረ ነው። ሁለተኛ ነገር ደግሞ ሻምፒዮን የሆንበት፣ ወደ ታንዛኒያ የሄድንበት ምክንያት አንደኛው ትልቁ ነገር ከቡና ጋር ጨዋታ ነበረን። በጣም የማይረሳኝና ለማስታወስ የምፈልገው ነገር ቢኖር ከቡና ጋር ነው። ባለቀ ሰዓት ነው ሻምፒዮን የሆንበት ውድድር ነው። ያ ውድድር ወደ ታንዛኒያ የወሰድን ነው። ሁለተኛ ሆነን አልፈን ያለፍንበት ነው እና ያ ጎል በጣም ይገርማል። ትልቅ በረኛ ነው፣ አሊ ረዲ ይባላል። የብሔራዊ ቡድን በረኛ ነው። የሆነ ቅጣት ምት አገኘ። ያ ቅጣት ምት ልጆቹ በጣም እግዚአብሔር ይስጣቸውና በጣም ስለሚያከብሩኝ ቅጣት ምት ሲገኝና ሊጎሬ ሲገኝ ለኔ ነው አስቀድመው የሚሰጡኝ፣ አይሻሙም። ያን ቅጣት ምት በብልጠት ስገፋው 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 የትና የት አመጣሁት ከዳኛ ጋር እየተጨቃጨቅን። ያ ኳስ የመታሁት ኳስ መረብ ውስጥ ገባ። የቡና ደጋፊ ችቦ እያበራ ነው እኮ፣ ሻምፒዮን አልፏል ተብሎ ችቦ ጋዜጣ እያበሩ እየጨፈሩ ነው። ያንን ጋዜጣ ችቦ እያበሩ ልክ እኔ ጎሉን ሳገባ ችቦውን ያበሩትን ጋዜጣ መሬት ላይ ደምድመው፣ የማይረሳኝ ነገር ደምሴ ዳንጤ ነፍሱን ይማረውና የተናገረው ነገር አህመድ ጁንዲ የቡናን ደጋፊ ችቦ ዝናብ አዘነበበት ብሎ ሲያወራና ሲያደንቀኝ ነበር። ነፍሱን ይማረው፣ ሞቷል። አሁን እሱ ዳምሴ ዳንጦ ጋዜጠኛ ይባል፣ የስፖርት ጋዜጠኛ ነበር፣ የድሬዳዋ ሰው ነበር። የማይረሳ ትዝታ ለማለት ነው ፈልጌ ነው እና ይሄ ነገሮች ብዙ ነገሮች አሉ። ታንዛኒያ ላይ ብዙ ህይወትን ያሳለፍ ነው። ያው እንደሚታወቀው የዛን ሰዓት የነበረው ደግሞ ፍቅር ደግሞ ከባድ ፍቅር ነው። ፍቅር ካለ ማንም ሰው ማሸነፍ ይቻላል የሚል እምነት ነው ያለኝ እኔ፣ ገባህ አይደል? እና ሁል ጊዜ ፍቅር ካለ ማንም ሰው ማሸነፍ ይቻላል። ድሬዳዋ ላይ ፍቅር አለ፣ ከፍተኛ ፍቅር አለ። አሁን ከጊዜው አንጻር አንዳንድ ኢህአዴግ ስርዓት ስለነበረ ጥሩ ስላልነበረ በዛን ዘመን ያው ብዙ ሰዎች ከኛ የታሰሩም ሰዎች ስለነበሩ ያው ህይወት አልፏል already። አሁን ያለንበት ዘመን አሁን ጥሩ ዘመን ስለሆነ አሁን ደግሞ አላህ ይርዳን። የዚችን የድሬዳዋን ከተማ football ለማሳደግ ደግሞ ሁላችንም አሁን በፍቅር ነው መስራት ያለብን የሚል እምነት ነው ያለኝ። እኔ በዚህ ግምት ውስጥ ነው ያለሁት። ያው ምድር ባቡር ፍቅርም ነበረው፣ መከባበርም ነበረው። በዚህ አጋጣሚ ላመሰግን የምፈልገውም አካል አሰልጣኝም አባቴም የነበረው ዚያድ ሁሴን፣ ምክትል አሰልጣኝ በከሪ አደም፣ እንዳውም ማሙሽ አለምሰገድ እና ዩቤ ነበረ ፕሬዚዳንት የነበረው። ሶስቱ በመናበብ እና በመከባበር እና በመሰማማት ምንም ውስጣቸው ልዩነት ባለመፍጠር ትልቅ አስተዋጽኦ አድርጓል ለባቡር ስኬት። አንድ ቀንም ላለመውረድ ተጫውተን አናቅም። በባቡር እየተመላለስን እንዳውም አንድ ጊዜ ትዝ የሚለኝ ኤልፓ አዲስ አበባ ላይ የማታ ጨዋታ 2-2 ወጥተን ሻወር ሳንወስድ ምግባችን በላስቲክ ይዘን ምድር በባቡር በአንድ ፉርጎ ተቀጥለን ፍራሽ ላይ እንዲሁ ተደርድሮ ተኝተን መንገድ ላይ ቆማ ባቡሯ ቡና እዚህ ጨዋታ ይጠብቀናል ገብቶ 10 ሰዓት ሙሉ መንገድ ላይ አዋሽ ትዝ ይለኛል። Training ወርደን ሰርተናል። ባቡሯ ቆማ መንገድ ላይ ግን ያችን ጨርሰን እንደምንም ብለን ድሬዳዋ ገብተን ሮብ ዕለት፣ እሁድ እዛ ተጫውተን እዚህ ማክሰኞ ገባና ሮብ ዕለት ተጫወትን ጨዋታ 1-0 በመከራ ቡና አሸንፈን በዛ ድካም። ሌላው ደግሞ ትዝ የሚለኝ ከኒያላ ጋር ስንጫወት በኒያላ 4-0፣ 4-1 ተሸነፍን እና ተጫዋች ስሙን መጥቀስ የማልፈልግ ነበረ እና እንዲሁ ለእንትኑ አልፎት አልፎት ሄዶ ጎል አገባብን እና እንዴት እንደዛ ታሳልፈዋለህ? Training ላይ እንደምታረገን እንደምትመታ ለምን መተህ እንኳን አላስቀረውም ተባብለን ከጨዋታ መልስ በእጅ ገብተናል። በእጅ ተደባድበናል ከሱ ልጅ ጋር። ይሄ ፍቅር ነው የሚያሳየው። እንደ አሁኑ ቢሆን ኖሮ ምን አገባኝ ዝምታ ነበር። ግን ያኔ ፍቅር ስላለ በእጅ ሁሉ ተያይዘን መጨረሻ ኤልያስ ሙሜ ገብቶ ገላግሎን መጨረሻ እኔም አጥፍቻለሁ ብዬ ይሄ ካለው ስሜት፣ ካለው ፍቅር፣ ካለው የ team እንትን ነው። ግን በዛው ሳምንት ሁለተኛው ጨዋታ ላይ ከኤልፓ ጋር 2-2 የወጣንበት ከዛ በፊት ጨዋታ ያለው ነበረ ነው። እና ያ ፍቅር አሁንም ቢኖር፣ ያ ፍቅር፣ ያ የ team spirit ቢኖር ሁሌ ከነማ በየአመቱ ላለመውረድ መጫወት የለበትም፣ አይኖርበትም የሚል ግምት አለኝ። እንግዲህ ከዚህ ከቀድሞ ተጫዋቾች ተሞክሮ የሆነ ልምድም ቢሆን ወይ የሆነ ነገር ተቀስሞ ወይ የሆነ ነገር ፕላን ወጥቶለት ቢቀጥል፣ አንድ team ነው ያለው እዚህ ድሬዳዋ ላይ። ሁሉም በቅንነት ከሰራ ላለመውረድ ሳይሆን ለሻምፒዮንነት የምንጫወትበት ደረጃ ልንደርስ እንችላለን ብዬ እገምታለሁ። Akkuma gaa haasawaa jirrutti dursee isiniif himeetiin turaarraa iida afaan Oromoos afaan Amaaraas haasawaa taphachaati gammada kan wajjin jirru. Torbaan Dirreen Dhawaadhaa keessattuu dhalattootas warra Dirree Dhawaadhaa hedduun affeeramanii dhufanii as jirani. Akka carraa ayyaanni iidaa Adahaatis gaa walirra dhufeeti jira, taphattoota kubbaa miilaa Baabur Kilab walii qabeeti jira. Turtii isaa wajjin taasisnu ammaas itti dhufeeti jira. Yeroo hedduu taphattootni kubbaa miilaa, artiistootni kun guyyaa iidaa akkamitti dabarsan waan jiru kaasuun bareedaadha. Gaafa taphataa ture Jundiin iidaa Adahaa nugguu dhufee maal yaadata, akkamitti dabarsa, guyyaa iidaatiin kubbaan taphachuun ni jira kan jedhu san laalla, maal luun jetta? ጀምር። አሰላሙ አለይኩም። Amma waan inni jechuu fedhe, gizee iidaa irraa hedduu, gizee Arafaatii fi gizee Ramadaana irraa hedduu nuti gizee kubbaa taphannu biyya hedduu keessa turre. Guta kaanii yaadadhu, Maqalee turre, iida Arafaa Maqaleetti salaanne. Guta kaas iida Ramadaanaatiin si'a Hawaasatti iidni nuti irraa hedduu soomanaa fi iidni hedduu gizee hedduu alatti nutti ta'u ture. Ilaa ammaan tanatti illee iidni ilmaan keenyaa wajjii fi warra keenyaa wajji illee dabarsuu gaafa hin dandeenye jira ture. Maaliif? Wanni jaalala jiru irraa wanni kun uumame isinii galee. Waan kana ta'eef jecha namayyuu dalagaa yoo ta'e, dalagaa irratti namayyuu bakka deemtu cufattu iida si ta'uu ni mala. Hanqawayyaa laakiin ijoolleen teetii fi ilmaan keetii fi warri keetii fi obboleeyyan kee iidatti gizee argamteef gammachuu tokko qaban. Waan kana ta'eef jecha nutis dalagaa waan ta'eef jecha waa'ee dalagaati dirqama, waan dirqamaa takka dirqama dalagaadha. Iidni gizee cufaatu iida gurguddaa kanaa xiqqeetu si dhiba malee iidni gizee cufaatu mana keetti iida godhachuu ni dandeessa. Waan kana ta'eef jecha dalagaan waan ta'eef jecha dalagaa kanaaf jecha iida kana akkasii dabarsuu turre jechuu guyyaaf. Guyyaa iidaatillee kubbaa taphannee akka beenu akka beektan fedheeti. Aglaan guyyaa iidaatiin kubbaa taphattee jirta? Akkuma beekamutti egaa iidatti soomanallee soomannee taphachuu turre, kubbaa hin furree taphachuu turre. Akkasumatti iidallee beekamaadha, trainingillee goonee jirra, immoo salaatallee nu hayyamanii salaannee deebina. Eega sana kubbaallee salaata booda kubbaallee taphannee turre jechuu. Waan hedduu namninis gaafa iidaa bohorsuu kanyaa nuti gaa warra aartii fi warra kubbaa taphatu nama bohorsuuf gaa nutumaatu sacrifice goonee ittuma taphachuu turre. Kuni beekamaadha, nama hedduu beekaa, ammallee akkasuma jira jechuudha. Dalagaadha, kanaafuu taphannee jirra, trainingis goonee jira, gaafa iidaa soomanaas soomannee taphachuu turre. Osuma hubbuma kana wajjin wal qabatee tuta biyyaalessa Itoophiyaa keessattuu garee dargaggootaatiif filatamtee turtee, carraa sana akkamii harkattee, bu'aa bahiin achi keessa ture maal fakkaata? Mee kana achumaan nu kaase. Ani amata akka Itoophiyaatti 91tti Premier League dabarree turre. Eega san booda ወጣት ቡድንii ታዳጊ ቡድን karaa Keeniyaa deemu kana achitti filameetiin ana Direedawaa irraa ana Yordaanoos Ashannaafi Girmaa Nasraddiin Hassan Booboo achi deemnee turre. Nam shan ture egaa gaafa san laal, taaddaagii irraa nam shan achi Direedooma irraa tiima adda addallee ta'ulla. Achi turre jechuu. San under 19 Central and Africa akkasii nafa Eastern Central sanitti sadaffaa baanee medaaliyaa naasa fuunee deebine jechuu. Immoo gaafa sanuu akka jaan waxaatochi 2021, 20 2001 jechuu, tiimuma kanarraa nama hedduu filatama ja'anii nutti himanii turan jechuu. Immoo amatuma san booda eega taphannee Baaburiin ture, Baabura eega taphanne booda akkasumatti filamnee tapha san gaggeessine jechuu. Tapha Arjentiinaatti dabarre akka beekamutti amata 21 dura jechuu. Achirratti abbaa kee hojii turtan, akkami abbaa fi ilmi garee takka keessatti? Asitti hedduu waan hedduu ture, complain hedduu ture. Akkuma beekamutti waan hin baratamneef jecha abbaa fi ilmoo bikka takkatti deemuu, national team gahuu wajjin hin baranne namni. Kanaafuu complain hedduu ture. Immoo dandeettii fi haala bareedaan taphachuu ture. Kanaaf filamdhe malee isaa sababa isaati miti. Keessatti siif hin laalle. Sinaaf hin laalle. Gaafa Keeniyaa'uu amma du'ee jira, Tasfaayee Gabruu jaaniini, egaa achi Keeniyaatti filamnee deemne booda, akkamii natti hin himne, abbaan kee wal harkinee natti hin himne, mucaan kiyya as jira naan jee natti hin himne naan jee, abbaan kiyya waan akkanatti naa manuun jeen dandeettiitti malee. Kanaafuu loobii waan akkasii hin jiru. Abbaan kiyya akka beekutti gaafaan ani taphadhu, gaafa Premier League dabarruuf nin yaadadha, Jundii, Eliyaas Muummee, Idris Bakar wal dhufanii abbaa kiyya kadhatanii, mucaa kana taphachuu qabaa, miixxee jirta jedhaniiti. Isaaniitu loobii naa godhe gaafa sana. Jundiyuu ni yaadata. Taphachuu qabaa, dandeeyaa taphachuu qaba jee isaan sadeen senior afur isaaniitu akkaan taphadhu na godhan jechuudha. Jundii, gama keetiin dhufa. Keessattuu akkuma Aglaan atis tuta biyyaalessaatiif filatamtee turtee, taphattee turtee. Achi keessatti dhiibbaaleen garaagaraa akka sirra gahanis odeeffadheetiin jira. Keessattuu yeroo hedduu ijoollee Dirree Dhawaa wantootni akkanaa kun ni qunnama. Carraan gara tuta biyyaalessaa itti filatamte, bu'aa bahiiwwan achi keessa ture, dhiibbaan ijoollee Dirree Dhawaa irratti achi godhamaa ture maal fakkaata? Anillee xiqqashoo tuttuqee jira. Anka wayyaa akkaan an ta'ellee namni ta'e hin jiru. Maali irraa hadduu ijoollee Dirree Dhawaa gizee ብሔራዊ ቡድን maraxamnee deemnu, hadduu ijoollee ክፍለ ሀገር ii kanaaf ትኩረት hin godhan warri Addis Ababa asaxaanyotni. Maali cinqii guddaan anamma ለምሳሌ የኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ ኮከብ ተጫዋች jedhanii na maratanii isaanumaan na shallame, isaanumaatu waayyoo naa kenna. ብሔራዊ ቡድን maraxamnee anaa fi Keneediin Morokkoo gubbaa taphaa jira. Transit Xaaliyaanii paaspoortii kiyya gubbaa fiizaan Xaaliyaanaa dhomee jira. Almost xayyaaraa tikeetiin naa muramee anaa deemuuf deemu xayyaara gubbaarra na hambisan. Kennedy fudhanii ana na hambisan. Maali dhiibbaan jiru dhiibbaa guddoo ture gizee Diree Dhawaa kana gubbatti. Maali ijoollee Diree Dhawaa gizee ብሔራዊ ቡድን dhaqan irraa hadduu bidhaa guddaa jira. Hadduu ክፍለ ሀገር ii kana gubbatti ብሔራዊ ቡድን maraxamuudhaaf hadduu cinqii ture. Yoo Addis Ababaa seentee taphatte malee Diree Dhawaa gubbatti waan jiru isaan malee badaadha. እና waan kana ta'eef jecha namuu waan kana keessa bahuudhaaf tiglii fedha. Yoo tiglii goote malee isa harka isaaniitiin silaa mooraalli kee tuqamee kubbaa sanuu dhaabda. Ani eegas booda ndaawam harifate yoo illii keessa seenee jechuudha. እና san boodaa'u gumee qaan kokkobii goolaa gibee kokkobii ተጫዋች ta'e san boodaa'u. Waan kana ta'eef jecha miidhaa akkana waan jiruuf jecha kana waan kun hafuu qabaa waan jedhu irraayi. Ammallee ijoollee Diree Dhawaadhaatiif abdii kaniin kennuuf, ብሔራዊ ቡድን maraxamuudhaaf osoo hin taane kilaba Diree Dhawaa keessa taphachuudhaaf durdursoo dalaguu qabna. Nama dalageetu bakka takka bu'aa argachuu danda'a. Malee mana keessa teessee haasa'uudhaan bu'aa argachuu hin dandeessu. Namni gilli training namni hin dalagne namaa miti. Nuti gaafa keenya sa'aa 6 hin jennu, ganama hin jennu, sa'aa booda hin jennu, sa'aa raftii harka cufattu ispoortii dalaguu turre. Amma gizee ammaa kanatti namni gillitti dalagu hin jiru. Kubbaa taphachuudhaaf namni hin dalagne bakka inni fedhe san gahuu hin danda'u. Waan dirqama kun dalaguudhaaf bakka namni tokko qaraatii gizee qara waa xanna'uu qaba. Namaa xinnaatee fatanaa dabaruu danda'a. Mana keessa teessee laakiin akkamittiin fatanaa dabaraa waan hin taane. Na waan akkanaatiin malaktii dabarsuu fedhan. Kafalliin Midir Baabur haasawuu illee hin feesisu. Gaafaan seenu waan Midir Baabur gaafaan seenu qarshii 820 naa kafaluu turan. Laakiin gizee saniif qarshii 820 jechuun isaa malee guddaadha, okay? Jinsii habbaa afur bitta qarshii 100tti gaafas. Zannaacin Direedhaa keessa nama kubbaa taphatu gizee sanitti, maaliif damoozniin maallaqni gizee san qaalii waan ta'eef jecha. Sanboota asuma deemnu ilaa 1000, 2000, 3000, sanboota ammaas qaamii dalagaa jaanii, qaamii dalagaa fi kubbaa jaanii nu kafaluu turan. Ni jirti tun wani akkana irraa hadduu ni jirti. Maallaqni isaa malee xiqqashaa ture gaafa nuti kubbaa taphannu, gizee ammaa kanatti miliyoona seenee jira. Gizee ammaa kanatti miliyoona seenee. 300,000 ማለት 320 jechuudha. እና ጊዜን ተቃራኒidha si galee waan kana ta'eef jecha ammas insha Allah yoo Rabbi jee bakka nuti feene san harkachuu ni dandeenya. Barsiisaa taaniitis waan nuti feene san niyyaa seenya san guutachuu ni dandeenya. Wanni kanaan jirtu ana bira gool naquun gool በቃ yooni naqee arraagaa na booda jira. Inni agbichaallee an naqeetiin jira, ammaan booda an dirshaa kiyya beetiin jira. Feetu ofirraa dhorkii, feetu ofirraa dhiisii. Tanaan መልእክት dabarsuu ture gaafas gaafa taphannuti. እኔ አግብቻለሁ አንተ ተከላከል እንግዲህ ድርሻን ተወጣ ነበር የምለው። Waan akkanaati jiraachuu ture arraa gaafaadhaaf መልእክት kanaatiin dabarsuu ture jechuu kiyyaaf. እንግዲህ የዛ ጊዜ የሚከፈለው ያው ጁንዲም እንዳለው 320 ብር ትልቁ ነው። ከዛ በኋላ ትንሽ ለውጥ ሲመጣ በዚያር ነበረ አዩቤ በከር እኛ በቃ ከዛ በኋላ ተሰብሰብንና እኔ ቡድን መሪ ነበርኩ። ለእነዚህ ልጆች ትንሽ ገንዘብ ይጨመር እና ይህ 320 ብር ምን ደሞዝ ነው ምናምን ብዙ ነገር ተጨቃጨቅንና ከዛ በቃ ከማህበሩ ጋር አዩብም ፕሬዚዳንት ስለነበር ተማክረን 1100 ብር 1100 ብር አስገባንላቸው። ከዛ ግቢ ውስጥ የሰራተኛው ደሞዝ በጣም ትንሽ ነው የሰራተኛው። ልክ ግቢ ስንገባ ደሞዛቸው ተሰምቷል። በቃ 1100 ብር ምናምን ሆነ ስትል በዛ ጋር ስታልፍ ተጫወቱበት በገንዘቡ ዋው 1000 ምናምን ብር እየከፈላችሁ ምናምን ይላል ሰራተኛው። ገባ የዛ ጊዜ ኳሱን ነው በቃ የነበረው ነገር። ስለዚህ ጁንዲ ላይ እቺ ደሞዟ ላይ እቺን ትንሽ ሊጨምር ነው። ጁንዲ ላይ ሌላ ነገር ምን አለ? ጁንዲ ብዙ ጊዜ ጎል ያገባልሃል። በቃ ስቃይ ውስጥ ነህ አንተ ቁጭ ብለህ ነፍስ ውጭ ነፍስ ግቢ ውስጥ ሆነ ሁለት ሰው ምናምን ሶስት ሰው ሆኖ መሀላቸው ከገባ በቃ ምንም አትጠራጠርም። ገንጥሎ ምናምን ጎል ነው ዛ ያገባል። አንድ ጨዋታ ስንጫወት እንደዚሁ አንድ ጎል አገባና 3-2 አሸነፍን። 2-2 ሆነን last minute ላይ አንድ ጎል አገባና አሸነፍን። ከዛ የዛ ጊዜ ያልተጫወቱት ልጆች እንግዲህ ሌሊት ተነስተው ምናምን ሮጠው ምናምን ምናምን ነው በቃ ጠዋት ተነስተው በጣም training ሰርተው ነው የመጡት። ከዛ መጥተው በቃ ተኝተዋል ሁሉም training ሰርተው መጥተው። ከዛ እነሱ የተጫወተ ደግሞ ትንሽ ይተኛል አይወጣም። ጠዋት ሲነሱ ልጆቹ ተኝተዋል። አንድ ሁለቱን አያቸው እንደዚህ ተኝተዋል በደንብ በቃ ነፍሳቸውን አያውቁም። ደክሞ ነው ልጆቹ። ከዛ አዎ ተኙ፣ ምን ሀሳብ አለባችሁ እናንተ? እኛ እናገባለን እናንተ ተኙ። ጁንዲ ሲናገር ያስደስትሃል። ልጆቹም ራሳቸው በሳቅ ነው የሚሞቱት እና ይቺን ለማስታወስ ነው። አራጋው በዚህ ላይ የሚጨምረው ነገር? እኔ አንድ ልጨምር የፈለኩት ነገር ምንድነው? በዚች ጉዳይ ላይ ሲጀመር እኔ ጁንዲ ኳሱ ላይ ከሌለ ራሱ ውስጤ ደስ አይለኝም። እኔ ስጫወት ራሱ ከፊት ላይ እሱ ሲኖር ከኋላ ያለነው ግርማ ሞገሳችን በጣም ከበድ ያለ ነበር። ከኋላ ያለነው እኔ አግላን እነ ነጋሽ የሚሆኑ የተጫወቱት እነ ኬኖ ምናምን ሁላችንም የነበርነው ውስጣችን ደስ የሚለን እሱ ሲኖር ነው። ግን አንድ ነገር አለ። ጁንዲ የሚያስደስተን ኳስ ተጫውተን ሄደን ተሸንፈን ስንመጣ ስማቸውን የማልጠቅሳቸው የሆኑ ልጆች ተሸንፈን መተን እኛ ተናደናል። ፓስታ እየበሉ ያገኛቸው ልጆች አሉ። ፓስታ እየበሉ ያገኛቸው ምን አለ? እንዴት ይበላላችኋል? እየበላ ጠብቀናል እስከ ጭራሹ እኛ እዛ ሞተን እየበላ ጠብቀናል። በጣም የሚያሳዝን ጊዜ እኮ ነው። በጣም የሚያሳዝን ጊዜ ነው። እቺን ማለቱን አስታውሳለሁ። እውነቱን ነው። በእኛ ጊዜ በጣም ንዴት አለ። አሁን እኮ በፌስታል ይዘው ይሄዳሉ ተሸንፈው። ከ dorm በፌስታል ይዘው ይሄዳሉ ተሸንፈው። እኛ የዛን ጊዜ በጣም እንናደድ ነበር ተሸንፈን ስንመጣ፣ ምግቡም አይበላልንም ከፍቅራችን የተነሳ ማለት ነው። 1100 ብር ደሞዝ የገባልን ትልቁን የሚበላው እሱ ነበር። ሊያድግልህ ሲፈልግ ደግሞ ጁንዲ ማወቅ አለበት ደሞዝ። ማወቅ አለበት፣ ብቃትህን ማወቅ አለበት። ጥሩ ከሆንክ በቃ እና ዩቤ እነዚያ ደህን ነበር የሚፈልጉት። በቃ ሁላችንንም አሳድገው ጥሩ ደረጃ ለማድረስ እኔ በጣም ነው እነሱን ማመሰግናቸው። ይሄ ቤት እንደዚህ በመሆኑ ቅድምም ለመናገር የፈለኩት ይሄ ነው። ብቻ ለማንኛውም አዎ አባትየው እያሰለጠነን አረ አግላን ሲመጣ እንዴት ብልዬ ልናገር እኔ ወዲያው ግን የሚገባው ስለሆነ ጭንቅላት የሚገባው ኳሷን እንኳን እንዴት ማድረግ እንዳለበት ዚያድ እየተማረረም ቢሆን ግን ብቃቱ ላይ አምጥቶታል። ደስ የሚለው የመቀበል ችሎታው እና የመቀበል ጭንቅላት ስላለው አግላን ሲመጣ እኮ በቃ አልፈልግም እንደዚሁ መጥቶ እኛን ደግፎ አይቶ ለመሄድ ነው። ኳሱንም ለመጫወት አይደለም አመጣጡ። ግን እያስገባው ጥሩ አድርሶት እግዚአብሔር ይመስገን። አሁን ያው አርጀንቲና እንኳን ተመርጦ ሄዶ አሁን ጥሩ ላይ ነው። እዚህ በመገናኘታችን በጣም ደስ ብሎኛል። አመሰግናለሁ። እዚህ ላይ ትንሽ አስተያየት ልስጥበት በአግላን ዙሪያ ላይ ማለት እኔ ውስጣቸው ስለነበርኩ ነው። በጣም የማይረሳኝ ነገር አባትየው የለም አዲስ አበባ ኮርስ ላይ ነበር መሰለኝ። እንደውም በከሬ ነበር የሚያሰለጥነው። ማሙሻ አለ አጠገቤ። አገላን ሲመጣ ህፃን ልጅ ነው ማለት የኛ ግጭት የኛ fight ከባድ ነበር። ምድር ባቡር ላይ training ኡ ነው ከባድ ከ game ኡ እና በየጊዜው በሚገጨውና በሚወስደው ልምድ ሰውነቱን አጠንክሮ ጥሩ condition ላይ ሲመጣ ማንም ሰው እኔ እርግጠኛ ነኝ ማንም ሰው ይግባ ያለ ሰው የለም። አባቱ አሰልጣኝ ስለሆነ ነው ምናምን ተብሎ ዝም ብሎ ሲያወሩ እኔ በራሴ confidence ከማሙሽ ጋር ተነጋግሬ ገብቶ መጫወት የለም አባቱ የለም ጭራሽ እንዳው አስታውሳለሁ የለም እሱ በከሬ ነበር። ይግባና የፈለገ ነገር ይምጣ ብዬ አስገባሁት። ገብቶ ወንድ ሆኖ ወጣ። ከዛ ቦታ ያን ቦታ ተከለ ማለት ነው። አባቴው ሲመጣ በዛው ቀጠለበት። ጥሩ ነበረ ብለን ነገር ነው በዛው። ከዛ ቀጥሎ አሪፍ እየሆነ እያሻሻለ ብዙ ነገሮችን እያሻሻለ የመጣበት ዘመን ነበር በዛን ዘመን። ይህን አስተያየት ለመስጠት ፈልጌ ነው። አመሰግናለሁ። Taphachuun maal fakkaata? Tapha duraallee 89 illee as diviizhiina ture taphannee ture tapha san tapha bareedaa ture jijjiirameetiin seene gaafa sanillee fuulduraan taphachuu ture jechuudha. Immoo sana akka tapha duraa hin yaadu tapha duraa kaja'u gaafa Premier League dabaruuf Direedawaa irratti ture taphniin san Goorgiis tiima Maqaleellee ture tapha duraa san dabaruuf jundi ni yaadattaasa tiima duraa taphanne san Waaltaadha Waaltaa tiima Waaltaadha. Waaltaa tiima Waaltaati na fakkaate. Tapha san irratti ani beenchiidha beenchirra ka'eetiin taphadhamaarree jeetiin ture jechuu. Nin yaadadha Jundi Idris Bakar, Eliyaas Mumee, Zakki Idris Aglaan eegaluu qabaa jaanii abbaa kiyyatti himan jechuu. Eegaluu qabaa ani gaafa san beenchirraa hin ka'ee taphadha jeetiin abdi yaadaa ture jechuu. Immoo amma Bakareen dhufee ani taphattanii eegaltanaan jee jechuu. Amma sammuu kiyya bikka lama turte jechuu gosa. Qoodame hin yaadne egaa taphachuuf. Tapha san seennee tiimni keenya hedduu jabaa ture hedduu tireeningii godhee ture jechuu. Gool lama na biraan seente jechuu. Lamaa duwwaa ture. Eega san jundii lama Eliyaas Mumee fi Idris Bakar gool naqanii 4-2 baane jechuu. Immoo na jijjiiranii na baasan. Namni illee cuftinuu jijjiiri mucaa kana jijjiiri jedhanii hedduu kana iyyuu turan jechuu. Immoo geema lammataa abbaa kiyya na yaame maal taatee naan jedhe. Ani yaanneen jeen Jundii faanis Eliyaas faanis dhufanii maal taatee akkuma tireeningii taphattu taphadhu maaliif lakki ani yaanne ifin qopheessine mataallee saayikolojiilitti. Kanaafuu geema lammataatti isiniin garsiisaan jeen jechuu. Geema lammataa sadaffaa topheetiin haala gaariitiin taphadheetiin ba'e. Eega san wabaan na qabee buseen isoo geemni hin fixne jechuu hospitaala rafe jechuu. Eega san booda የታለ ያ 6 ቁጥሩ ጆ eegalan jechuu. Beetee tapha duraa irratti baasaa kajaan ture. Tapha lama sadi eegaan taphadhee booda buseen dhaqabdee sababatti hospitaala rafuu ture. Bikka kiyyatti nam lama nam sadi jijjiiramuu ture jechuudha. Hanqa suufiin takalaakaay deebi'uu jechuudha. Nama dhabamee bikka kiyya shafoon taallee 26 ቁጥር jiru ture. Namni Direedawaa kun yoo sittiin sin jaalannes akkasumatti si himaati. Kanaan yaadadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa sagantaan teenya itti fufteetti jirti. Qophii bashannanaa addaa ayyaana Iidaa Adahaa sababeeffachuudhaan taphattoota kubbaa miilaa wajjin turtii taasisaa kan jirru. Dirreen Dhawaa durii fi har'a garaagarummaa guddaa qabdi. Kubbaa miilaatiin dur kilaboota hedduu ture. Dirreen Dhawaa har'aan tana kanamaa malee bakka bu'aa hin qabdu. Kanamaanuu waggoota 7 dabran duubarra hiriireeti jira. Maali rakkoon jiru? Dargaggootni bakka bu'an akkamitti dhabaman qabxii ja'uu fi gorsa irratti kan itti fufnu ta'a jechuudha. Muuxannoo dheeraa kan qaban Alamsaggad na cinatti argama. Leenjisummaanis taphataanis dandeettii guddaa qaba. Bara sanii fi barana wal dorgomsiisuudhaan dargaggootaaf gorsa akkanaa dhaamuun barbaada. በዚህ በአሰልጣኝነት ስራ ውስጥ ነው ያለሁት እኔ። አሁንም ለምሳሌ ወደ የድሬዳዋ ከተማ ምክትል አሰልጣኝ ነኝ። 3 ወር ምናምን ይሆነኛል እዛ ከገባሁ። ከዛ በፊት ሴቶቹ ጋር ለ4 ዓመት ምክትል አሰልጣኝ ሆኜ ሰርቻለሁ። ስለዚህ የድሬዳዋ እግር ኳስ ያለበትን ነገር ከሞላ ጎደል በደንብ ማቀውም ይመስለኛል። ስለዚህ ምንድነው ችግሩ? ለምሳሌ የድሬዳዋ ልጆች አሉ አሁንም ዛሬም ነገም ቢሆን ከድሬዳዋ ልጆች የተሻለ እግር ኳስ የኳስ ችሎታ ያለው ሌላው ክልል በሙሉ የምናየው ነው። ብዙ ጊዜ physical fitness ኣቸው ይሄ physical እንትናቸው ምናምን ይባል፣ ግን እግር ኳስ የጭንቅላት ስራ ነው። ሁል ጊዜ የጉልበትና ጉልበት ያለው ሰው ሜዳ ውስጥ አስገብተው ጉልበቱ ሲያልቅ ይቆማል፣ ያልቃል። ግን እውቀቱ ያለው ሰው የኳስ ችሎታ ያለው ሰው ሜዳ ውስጥ ገብቶ በጭንቅላቱ የሚጠቀም ሰው የዛን ያህል ሰውዬ ከዛ ሰውዬ የበለጠ ተጠቀምበታል። ስለዚህ ድሬዳዋ ልጆች አሉ። ድሬዳዋ ተጫዋች አልጠፋም። በእርግጠኝነት ለመናገር ምንድነው ችግሩ? የድሬዳዋ ልጆች ሌሎቹ ከሚሰሩት የበለጠ መስራት አለባቸው። መስራት ከሌላ ሀገር አንድ ተጫዋች ሲመጣ ሊቆጭህ ይገባል። የምትችል ከሆነ ውስጥህ በደንብ ለኳሱ ፍቅር ያለ ሰው ከሆንክ ተሰምቶ ሰርተህ ከዛ በልጠህ መገኘት ነው ያለብህ እንጂ ዝም ብሎ የድሬዳዋ ልጅ ብቻ ስለሆነ የተሻለ ሰው ደግሞ ከመጣ የግዴታ ያኛው የተሻለውን ሰውዬ ይመርጣል ያለው ሰውዬ። ስለዚህ ሁል ጊዜ የድሬዳዋ ልጆች እኔ አሁን መልእክት ማስተላለፍ የምፈልገው ችግር አለው፣ ብዙ ችግር አለው። ያ ሁሉ ችግር አሁን ችግሮችን ሁል ጊዜ አመት በየአመቱ ከማውራት ቶሎ ብሎ መጨረሻ ላይ ወደ መፍትሄ ነው የሚሄድ። መፍትሄ አሁን ስትጀምርለት የሚቀጥለው ላይ ይስተካከላል እያለ እየተስተካከለ ነው የሚሄደው እንጂ ዝም ብለን የድሮውን በቃ የችግሩን ብቻ እያወራን መሄድ መፍትሄ አያመጣም። ስለዚህ ያለው ነገር ምንድነው? ልጆቹ የድሬዳዋ ልጆች የሆኑ ልጆች እኔ በእርግጠኝነት ነው የምናገረው አይቻለሁ። አሁን በዚች ባጭር ጊዜ ውስጥ እንኳን ብዙ ነገር አይቻለሁ። ጥሩ ጥሩ ልጆች አሉ። በጣም ትንሽ ገንዘብ እየተከፈላቸው የሚጫወቱ ልጆች አሉ። እዚህ team ውስጥ አሁን 180 ሺህ ብር እየተከፈለው ያልገባ ስንት ቀን ሙሉ አለ። 6,000 ብር እየተከፈለው ደም ተፍቶ የሚወጣ ተጫዋች አለ። ብዙ ነገር አለው ውስጡ። ስለዚህ ብዙ ነገሮችን አሁን ለምሳሌ አቤል አሰበ የሚሉት ልጅ ይሄው ስንት ጨዋታ ይጫወታል። ተጫውቶ ደግሞ የማያውቅ አለ ውጭ ቁጭ ያለ። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ብዙ ነገሮች መስተካከል አለባቸው። ትልቁ መልእክት ግን ራሳቸውን ማብቃት፣ ተጫዋቾቹ መስራት። አግላል ትልቅ ምሳሌ ነው። ለምሳሌ አጠገቤ ካለ ለመናገር አግላል ለፍቶ ነው እዚህ training ዚያድ የሚሰጠውን ብቻ አይሰራም። አሸዋ ይሮጣል። እቤት ውስጥ ብረት አድርጎ የሆድ ይሰራል። የሚያስፈልገውን ነገር አሸዋ ተሸክሞ ይሮጣል። ለምንድን ነው እዚህ ሀገር ያለ ልጅ ይሄንን የማያደርገው? አሸዋ ውስጥ ገብቶ ለምንድን ነው የማይሰራው? ይሄንን ከሰራ ከለፋ ለውጥ ይታያል በእርግጠኝነት። ስለዚህ እኔ የምለው የድሬዳዋ ልጆች አሁንም ልፉ ነው፣ ስሩ። ነገ ጊዜ ይመጣና ተስተካክሎ በተስተካከለ መንገድ ላይ ይሄ ክልል እንደሌላው team ሁለተኛና ሶስተኛ ላይ የሚቀመጥበት ጊዜ ይመጣል። ግዴታ ነው፣ አይቀጥልም፣ እንደዚህ አይሆንም። ስለዚህ ይሄን ለማድረግ ጠንክረው ታግለው በግላቸውም እየሰሩ ተዘጋጅተው ይቅረቡ ነው የምለው። እሺ እኔ እንኳን ለማውራት የምፈልገው አሁን በዚህ ባለውበት ሙያ ላይ በዳኝነትም አሁን በኮሚሽነርነትም እየሰራው ነው። እንደገና አሁን በቡድን መሪነት ሆኜ ሄጃለሁ። ግን ድሬዳዋ ኳስ ተጫዋች የለም። አዎ እውነት ነው። አሁን የለም የለም፣ ምንም የለም። እያየሁት ነው እኔም እንዴ ኳስ መጫወት እየቻልን እኮ እንዴ አሁን ወደ ደቡብ አካባቢ ያሉት ኳስ ተጫዋቾች አንድ ኳስ ሳይነኩ እኮ ጉልበት ነው የሚያጫውታቸው። ለምንድን ነው ራሳችንን የማንጠብቀው? ጉልበት ለምን ነው የማንሰበስበው? እንዴ ድሬዳዋ ከነማ በውጭ ተጫዋች ብቻ በመፈረሚያ እየመጣ ተጫዋች ለምን እንደዚህ ይሆናል? እያየዋቸው ነው። እያንዳንዳቸው በአካል ብቃት ብቻ ተበልጠው ኳስ መጫወት እየቻሉ የድሬዳዋ ልጆች እንደዚህ በገንዘብ እየፈረመ የትና የት ገንዘብ እየወጣ ምን እያለ ለድሬዳዋ ከነማማ assignment የምሰጠው እስቲ ተጫውተን ያለፍነውን እስቲ እንደ ተጫዋች ምልመላ ይስጡን እስቲ ለኛ እናውቃቸዋለን፣ ማን መጫወት ምን እንደሚችሉ physical ያላቸውን ማን እንደሆነ ቶሎ በክረምት ውስጥም ራሱ አካል ብቃታቸውን አብቅተው ለመጫወት የሚችሉትን እኛ እናውቃለን። የተጫወትን ሰዎች ለምን ጠጋ ያደረጉንም እኛን ለምልመላው ጊዜ ተጫውተው ያለፈን ተጫዋች አንዴ ጠጋ ካረጉ ጥሩ ልጆች ልንይዝ እንችላለን። አሉ አሁን ዲቪዚዮን ውስጥ ያሉ ልጆች አካል ብቃት ያላቸው ትንሽ መያዝ እድሉን ያላገኙ አሉ። በእነሱ ለምን አንጠቀምም? መውረድ እንደዚህ በየአመቱ እንደዚህ ስጋት ውስጥ ከምንገባ ለምንድን ነው እንደዚህ የሚሆነው? እኔ አሁን እያየው ስለወለ ነው እኮ በትላልቅ ቲሞች ላይ እዛ አሁን ሐዋሳ ላይ በነበርኩ ሰዓት እችን የምታህል ሆኖ ግዙፍ ናቸው፣ ግን ኳስ ቀምተው አናፍጠው ነው የሚቀሙን። አሁን እኮ ያ ሆኗል። ኳስ መጫወት ብቻ ምንም ዋጋ ያለው ራሳችንን የጠበቀን physical ካላበቃን። ስለዚህ አሁን ድሬዳዋ ከነማ ውስጥ ያጣነው ይሄንን ነው። ቀድሞ ተጫውተን ያሳለፍነውን ሰዎች ጠጋ ያድርጉና ለምልመላውም ለማንኛውም ነገር ተጫዋቾችን ለማብቃት ብዙ ነገር ስለምናቅ አሉ። ወጣቶችም ኳስ ተጫዋች ለመሆን ከፈለጉ ደግሞ ድሬዳዋ ልጆችም ራሳቸውን ጠብቀው እንደ አንድ አመት ቢጫወቱ እኮ የድሬዳዋ ልጆች በቃ የሚፈልጉትን ነገር ማድረግ ይችላሉ። ሌላው እኮ እየተጠቀመ እየሄደ ነው ያለው። እንዴ ገንዘብ እየወጣ የድሬዳዋ ልጅ ኳስ ተጫዋች እያለ ሌላው ሀገር ሰው እየተጠቀመብን እየሄደ ስለሆነ እባካችሁ የድሬዳዋ ልጆች መልእክት፣ ራሳችሁን አዘጋጁ፣ ራሳችሁን አብቁ። በቃ የግል ጥረት መስራት አለባችሁ። Training በቃ የግል ስራችሁ መስራት። ድሮ እኛ እኮ 6 ሰዓት ጋራ እንሮጣለን። አሁን አዲስ ከተማ ነኝ፣ አሸዋ ላይ አንድ ቀን 6 ሰዓት የሚሮጥ ተጫዋች አይቼ አላውቅም። አሁን ድሮ እኛ ጠዋት ተሰርተን ከሰዓት training እንዴ ኧረ ብቻ ማውራት በጣም ይከብዳል። Keessaan jira kanamaa keessaan jira under 20 jira. Ijoolleen diree dhawaadhaa daqiiqaa 30 taphatti. Daqiiqaa 30 booda humna hin qaban. Maaliif waan hin daleeneef jecha waan biraatiin miti. Namni dalagee 90 daqiiqaa miti 120 daqiiqaa taphachuu ni danda'an. እንኳን 90 daqiiqaa miti. Waan kana ta'eef jecha namni dalagee gicafaatu nama mo'a. Ijoollee diree dhawaa gubbaa wanni guddaan jiru dalagaa hin dalagan training hin fedhan. Ammas rakkina guddaa ka fide diree dhawaa gubbaa baajaaj kana. Ati ijoollee barsiistaa ጊዜ አሰለጠንቱ ባጃጅ oofee dhufa. Guyyuu maallaqa harkata. It's okay maallaqa harkata. Kabajaa siif hin kennan. Asalxaanyotaafis kabajaa hin kennan. Yookaan asalxaanyi arrabsa guyyuu maallaqa harkata. Laakiin maallaqni isa dura jiru san baajaaj akkasii abbaa 5 abbaa 6 bitachuu dandeessa. Laa kubbaa taphatee if eegee training gilisaatti dalagee maallaqa san daranii hoteela cufa banachuu danda'a. Waan kana ta'eef eega baajaaj kun dhufees namuu kubbaa dhiiseeti karaa baajaaj seene. Kana rakkoo guddoo ka Dirreedhaa gubbatti uumuu jiru. Maaliif ijoolleen gisee dhuftu kubbaa keessa taphatu baajaaj fidattee dhufti. Asalxaanyiin waan jiru hin dhagayan. Asii bahee baajaaj oofa maallaqa harkata. Boru training siif hin dhufu. እንኳን ግሊት dalaguu dhiisi training normal dhufee siif hin dalagan. እና sababa addummeessa. Namni sababa addummeessu ammas kubbaa taphachuu hin danda'u. Waa'ee kana Dirreedhaa gubbaatti yoon hin taphadheettee yaada qabaattee kubbaan taphadhaa if duratti future qabaa kubbaadhaaf taphadhee Itoophiyaadhaaf agalgilootii kannaa Dirreedhaafis bu'aan kannaa jettee yoo yaada qabaatte yaada kana gubbaa deemuu qabda. Yaada kana gubbaa yoo hin deemne kubbaa taphachuu hin dandeessu yookaan firaa dhistee baajuma kee oofuu qabda. It's okay kana ta'uu ka qabu. Niin dalagaan waa ni harkatta yoo hin daleen laakiin harkachuu hin dandeessu. Amata 7 jiraan kanamaa keessa. Amata 7 jechuun taphaa miti. Amata 7 keenya cuftuun daqiiqaa 30 ijoolleen Dirreedhawaadhaa akka taphattu. Dura akka warra Jabuutitti dura dursoo kubbaa goolsiin naqan. Ijoolleen Dirreedhawaadhaa. Sammoota humni hin jiru. Akka nama hashisha dhugeetti. Sammoota eessa jiranii hin beektu. Ka goolsi seenu kana agarta bakka. እና raaduu akkasitti tashanafamnee dhufna gisee kililee dheenu. እና dalaguu qabaniidha wanni guddaan cuftinuu wanni haasawinu cuftinu isaan lameenuu haasawan namni tokko kubbaa taphachuudhaaf dalaguu qabaadha bakka. Yoo daleedee waan sana harkachuu ni dandeessaadha. Murtannoon nuti keenya jechuudha. Yoo hin dalee laakiin uummata takka bakka takka illee gahuu hin dandeessu yaada jiruun qaba. Assalaamu alaikum. አሁን ከተናገሩት ላይ በተጨማሪ አንድ መጨመር የምፈልገው ነገር ምንድን ነው? ድሬዳዋ ላይ ተጫዋች የለም ማለት አይቻልም። በጣም ብዙ ተጫዋቾች አሉ። በጣም ምርጥ quality ያላቸው ልጆች አሉ። ግን አልወጡም ወደ ውጪ። ድሮ ምን ይደረግ ነበር? በየትምህርት ቤቱ ውድድር ይካሄዳል። በየቀበሌ ውድድር ይካሄዳል። ከዛ ከሚካሄደው ውድድር ላይ ነው ተጫዋች የሚመረጠው። አሁን ያ ነገር በብዛት አይታይም። መስተዳደሩ አሁን ለስፖርቱ በጣም ቅርብ ነው፣ ተቀራርቦ እየሰራ ነው ያለው። ይሄንን ነገር ደግሞ ጨምሮ እንዲካሄድ ቢያደርግ በጣም የተሻለ ነገር ሊመጣ ይችላል። አሁን ወደ ስፖርቱም ወደ እንትኑ እየመጡ ያሉት የራሳችን የድሬዳዋ ልጆች ናቸው፣ መስተዳደሩ ላይም ያሉት ስፖርቱ ላይም ያሉት። ስለዚህ ይሄ እጅና ጓንት ሆኖ ከተሰራ ድሬዳዋ ላይ ድሮ የነበረው ነገር መመለስ የሚቻል ነገር ስላለ ጠንክሮ መስራት የሚቻለው ትምህርት ቤትና ቀበሌ ላይ ቢሰራ የተሻለ ነው ብዬ አስባለሁ። አመሰግናለሁ። Daawwattoota keenya egaa bifa kanaan sagantaan keenya akkuma itti fufeetti jira. Toora xumuraatti kan jirru Aglaan Ziyaad, xumura irratti namoonni galatoonfachuu barbaaddu yoo jiraate, namoota Iid Mubaarak jechuu ni barbaaddu yoo jiraate, carraa siif laadhuuti miilanumaan gorsaas dhaamsa dhumaa yoo qabaatte itti fufi. Daraa durseen amantaa Islaamaan Iid Mubaarakiin jaa, كل عام وأنتم بخير. Waan dhufeellee hiriyooteen tiyya na taqabbalan isin cuftinu galatoomaan jaa. Nama hedduudha bikka as akkana gayu kana godhani takka lama jeetin nama hedduu yaamuu nattaha, irraanfachuus nattaha, isin cufaanu galatoomaan jaa. እንዲሁም ለመላው የድሬዳዋ ሕዝብ እና ለዚህ ላበቃኝም ሕዝብ ከልብ አመሰግናለሁ። እንዲሁም ኤርፖርት ለተቀበሉኝ ለጓደኞቼና ለአስተዳደሮቹ በሙሉ እንኳን ለኢድ አደረሳችሁ እላለሁ እና ለተደረገልኝ አቀባበል በጣም አመሰግናለሁ። ኢድ ሙባረክ። አጠቃላይ አለም ሰገድ ይበልላችሁ። በመጨረሻ ይህን ዝግጅት ላዘጋጀልን እንደዚህ ላገናኝ እኔ በተለይ እዚህ ቤቴ ውስጥ እንዳዘጋጀው ነው የምቆጥረው። እዚሁ ሜዳ ላይ እዚሁ ምድር ባቡር ላይ በመዘጋጀቱ ለመላው ሙስሊም ድሬዳዋ ለምትገኙም በመላው ዓለም ላላችሁ ኢድ ሙባረክ እላለሁ። በጣም ጥሩ ጊዜ ነው ያሳለፍነው። ሁልጊዜ ይሄ ነገር ዳብሮ ወደፊት የምናየው የተሻለ ነገር የምናይበት ጊዜ እንዲያደርግልን እመኛለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። በጣም ለምወደው ለጓደኛዬ ለአሚር አብዲ ኢድ ሙባረክ ማለት እፈልጋለሁ። Kabajamtoota daawwattoota keenya, ayyaana Iid Adahaa waggaa 1443 sababeeffachuudhaan qophii bashannana addaa dirree baabura lafaatti taphattoota kubbaa miilaa Baabur Kilab duraanii akkanumattuu tuta biyyaalessaa waliin turtii taasisaati kan turre. Dandeettii isaanii, muuxannoo isaanii nuu qoodanii gaa guyyaa iidaatiin nu kabajanii asitti nuuf argamtanii hundi keessanuu nu faana turuu keessaniif guddiseen isin galatoonfadhaa. Iid Mubaarak warra baranaa kan baree gare. Barana guyyaa galaani